Natti tolteetiin share isin godhuu fedhe. Mana keenya keessa gizee hunda lallaba abbaa kiyyaatiin daddabee jee. Hoggaan fi bishaan banamee isaa bishaan lafa yaa'u arge, bishaan kana xiqqeessi mucaa jee isaan lallabuu gizee hunda na mul'ataa jee. Hoggaa mana kiyya ol seenees maali ifaa akkana shiduun, ampoolonni yoo hedduun jiraate mana keessa tokkicha sadarkaa xiqqeessee akka qiyaasa sii ga'utti godhi jee gorsa na gorsaa jee. Mana kiyya gizee ol seene tottolfamuu dhabuu isaa gizee arge, maali boosa'ummaan akkana, waliin qixxeeffattu mana je'eeti na ka'aa jee. Gabbehee ol deebi'u mana keenya keessatti gorsa abbaa kiyyaa kanaan hifadhee jee. Akka waan haasawa tirfii natti haasa'uun na fakkaataa jee. Akka waan nama guddummaan akkana isa gootuun na fakkaataa jee qalbii tiyya keessatti. Eebbifamee taa'a namni kun. Beeksifni tokko bahee beeksisa san dorgomuudhaaf hojii tanaa laalladha jee kee jee. Hoggaan an bahu kana abbaan kiyya na dhukkubsataa jee. Laafaadha, siree gubbaa jira jee. Garam deemtanaan jennaan, akkanatti bar qormaata tokkoof deemaa jennaan, na yaamee maallaqa wacii xiqqaa tokko harka qabee harka keessa na kaayee, ilma kiyya adaraa naan jee jee. Positive ta'e, waan godhuu qabdu takkallee gootu malee biran kutin, sin lallabuun kiyya gaafa inni si fayyadu arkuu teessaa naan jee jee. Tana noolii godhadhu, gaafii namaa takkan sodaatin naan jee jee. Ammas hin hollatin gaafii namaatiif, waan namni si gaafatuuf fuula namaan sodaatin naan jee jee abbaan kiyya. Dhaamsa lamaan kana, confidence qabaadhu, positive ta'e, gaafii fuula namaan sodaatin naan jee jee abbaan kiyya. Akkasittiin bakka hojii tanaaf deeme. Hoggaan dura waajjira san dhaqe jee, waajjirri biiroon daayirikteeraa gama kanaan gori xiyya jettuu jiraa jee bakka qormaataa. Hoggaan dura holaa ol seenu gibbii zabanyaan holaran jiru banaa jirtii jee. Hoggaan ol seene hulaa tanarraa razzaan hulaadhaa akka itti jiru sirrii miti jee. Fuudheetiin sirreessee ol seenee jee. Waan bade hunda abbaa kiyya lallabbii isaan nan mul'ata. Qaamninis na bare, ijoollummaarraa gizee hunda akkas godhi naan jaa waan taate jecha bira kutuu hin danda'u jee. Ooyiruu garden bakka gartee green area mooraa sanii bira na geesse jee karaan. Bishaan gad naqameeti akka lafa yaa'aa jee, boombaan isee biraa kutee ka bakka san eegu guardiin. Haa, bishaan lafa qisaasamee mee jeetiin bishaan cufee irraa bira dabree jee. Boombaa yaa'uttiin dhufee jee odoon deemu. Boombaa sanis cufeetiin bira dabree jee. Hoggaan darajaa ol bahee akkanatti ol koree ifaan kanuma guyyaa kana gamaa gamanaa ifa jee barandaa kana gubbaa. Ifaa kana dhadhaamsaatiin seenee jee. Hoggaan bakka qormaataa san biiroo dura gahee xiyyi anuma qaceelcha jee, asiin godhi, asiin godhi jee. Hoggaan bakka qormaataa dhaqe namoonni qoramuudhaa dhufan hedduutu tattaa'a. Uffanni isaaniitis babbareedaadha, ilmaan warra wayyaati. Akkanuma ilaaleetiin qabxii isaaniitis naaf himanan. Immaa darajaan tiyyaa akkana waan taate jecha bara dabree yuunivarsiitii guutuu saqqaleetiin bahee je'ee dhadhaadataa jee namni kun. Kana ilaaleetiin ani kufe silaa hidhiisiin jee jeef keessatti. Waa takka waan dabruu jara kanaa wajji dorgomee hin danda'u jee, namuu oluma seenaa daqiiquma 2 seenee baha jee. Aboo kakanaa akka dafanii gabbaasan tiyyafaan dhiiroo akkamiin jaa jee. Ani namuma jiddu galaatii jee, barumsatti nama akkasii cimaatii miti. Nama numa dabru tokko gartee namuma akkasiiti. Hoggaanii fi taraan tiyya geessi an qalbii keessan ni hunin deema anaa jechuu jiru na yaamanii jee. Hoggaan ol seenee daayikteerri tolfatee taa'a, gattaa'e naan jaan jee. Hoggaan gattaa'e, hujii yoom eegaluu feeta naan jaan jee. Maal jechuudha boo, natti hanjamanii jeetiin qalbii keessatti gosa gaafii ta'uun ooltu jee jeemmaas. Yaadannoo abbaa kiyyaa yaadadhe jee. Gaafii dhiiraan sodaatin naan jee jee abbaa kiyya. Waa takka hin hollatin, waan namni si gaafate qat godhii deebisi, waan beektu, waan hin beekne dantaa dhabii dhiisi naan jee jee. Akkasin laaleetiin gosawwan fatanaati moonni tun maal jechuudhaan jeeni jee. Obboleessoo naan jaan jee. Nuti namni hujii teenya, dhaabni keenya beekumsa hujii namuu eebbifamee baha, sartifikeeta yuunivarsiitii irraa fudhannaan yuunivarsiitiin qortee nuuf gaha. Qormaanni keenya immoo nama laafinnata fudhatu, nama wanni badee fi wanni tole itti dhagayamu waan keenya nuu eeguu barbaanna. Kanaaf kaameeraa goonee mooraa tana gizee dura ol seenurraa waan bade hunda ifii ilaalee nama tolchaa dhufu san qacarra jenne. Ati hogga dura ol seenturraa razzaa mooraa sirreessitee, guard irraa bishaan lafa yaa'u dhaamsi cuftee, boombaa banamee taa'u cuftee, ifaa dhadhaamsaadhaa ilaa asii dhuftee jeen, si garre, kaameeraadhaan si ilaalu jirraa jeen. Ati immoo nama laafinnata qabu jeen. Abbaa kiyyaan qaxabi jee abbaa kiyya. Waan an jeetu tun, dhaamsi kiyya kun jiruu ta'e keessa si fayyadu ta'a ilma kiyya naan jee. Akkasittiin. Abbaa kiyya miilaa fi mataa isaatiin dhungadha jee fiigee gale jee. Isaa dhukkubsatuun biraa bee waan taate jecha mooraa guutuu isaanii iyyuun dhaqe jee. Abbaa kiyya harkachuu hin dandeenye jee. Abbaa keessan jabeeffadha. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi.